بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya، الحمد لله، dura irratti Rabbii Islaama nu godhee galanni isaaf haa ga'u. Kaammaas akkasumatti hiree daawaadhaan nu mijjeessee akka walit dhufnee gorsa Rabbii dhaggeeffannu nuuf mijjeessee galanni isaaf haa ga'u. الحمد لله. Mee muhaadara tiyyatti seenuudhaan dura, dhufichi kiyya kun kaarraa guyyaa lammaffaadhaati. Guyyaa duraa namni isin keessaa jiru baruudhaan barbaada. Nama guyyaa duraa jiru, mee guyyaadhaan dura dhufe namni jirtan harka baasana. Irra guddaan haara jechuudha. Warri har'uma dhuftan harka baasaa. الحمد لله، akkuma ida'amtanin Rabbi isin haa ida'u, imaana keessanillee Rabbi isin haa ida'u. Arraan tanagaa mata duree muhaadaraadha. Akkuma durarra dhageessanu, muhaadaraan tiyya mata dureen siidha akkiyattu شعيرة من شعائر الدين وطهارة من طهارة القلب ولباس المرأة المسلمة jetti. Mallattoo amantii irraa taate guddoo takka, xaharaa qalbiidha, ammas uffata dubartiidha jetti mata dureen siidha. Waa'ee hijaabaa jechuudha. Dura irratti mee osoonii fi waa'ee hijaabaa kana irraa haasaa'uudhatti hin seenneen duratti, Rabbiin guddaan سبحانه وتعالى yeroodha uumaa isaa dhiiraa fi dhalaadhaas uumu, isa gabbaruudhatti yeroodha ajaju, cibaadaa irra kaaye tana bakka sadiitti adda fuudheef. Waan naan gabbaraa ji'een tana bakka sadiitti adda baaseef. Takka dhiira qofa laalti ji'een, takka immoo dubartii qofa talaaltu godhe, takka immoo ta isaan lachuu walitti qaban godhe. Tan dhiiraa fi dubartii waliin laaltu, takka arkaana Islaamaa, takka arkaana imaanaa, tan akka ammaas arkaana ihsaanaa. Kanneen kun dhiiraa fi dubartiidhaas waliin ilaallata. Kan ammoo akka dhiira qofa godhe, ka akka anfarroo ofirraa gabaabsi, areeda kan kee dheereeffadhu jechuufa, kofoo tee taatu, mudawwara kee taatu, marxoo tee taatu koomee gadi hin dabarsin jechuufaan عبادة تختص الرجال فقط، ibaadaa dhiira qofa irratti ooltu jan. Duuba ta dhalaan qobxiin qabduu jirammas, ta dhalaan qobxiin qabdu tan akkam jennaan, waa'ee akka akaama xaharaa dhiiga aadaadhaa kabaatiidha dhufu, akkasumatti immaas yeroo dhalanii, ammaas akkasuma kan hijaabaa kan irra dubbachuudhaa teenyu kana jechuun dhalaa qofa ilaala, dubartii dhalaala. Duuba gaa ka dhiira qofa laalu sanis dubartiin barachuudha qabdi, ka dhalaa yookiin dubartii qofa laalu sanis dhiirti barachuudha qabdi. Maaliif dubartiin ka dhiira laalu seera dhiiraa kana barachuu qabdi jennaan, dhiira kana abbaaf eeggatti dura irratti, eegasii obboleessaaf eeggatti, abbaa manaatiif eeggatti, ilmoosiidhaatiif eeggatti. Isaan kanatti waan da'awaan dhiiraa dhala irratti dirqama taateef, akki kun akkana, akki kun akkana jettetti himuudhaaf barbaachisa. Dhiirtiinis ahakaama dubartii qofa laalchisu kana wanni barachuun barbaachisaa ta'eef, haadhaaf eeggata, obboleettiif eeggata, akkasumatti immas haadha warraatiif eeggata, akkasumatti immaas deebi'ee intala ta'uudhaaf eeggata. Waan isaan lachuu walirraa shaqaa'iqa tahaniif jecha, waan cinaa walii garii tahaniif jecha, isaan lachuutuu kana barachuun barbaachisee jechu. Saniif gaa wanni inni hammana dura dubbadheef maali? Nuti maaliifii fi muhaadaraa tana nuu godhuun barbaachise? Osoo ni fi dubartiilleen dhageessu nuti hoo jechuun akka isinis bartaniif jechu. أيها الأحبة في الله تعالى، يا أبليين إسلاما، فإن الإسلام التي رضيها الله تعالى لنا، إسلامنا ربي نجالته تاني نتلين سي جالنين من تنجلب تمنيتي فركفني جرهن، جاء بكل كمال، وان حال قوتومنا هندان رفيتي، وان إرنا هندا ورانو بقچيس ودان رفي، وان خيري دا هند فيدي، وان همتو دا هند لكسي. نبينا عليه الصلاة والسلام يعني بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، حال غاري كان قوتوف جچادان ارغمه جي. dhiiroo haalli gaggaariin gaggaarii sanirraa ka duraa kamennaan haala sanirraa alhayaa'u waa qaanfachuun. وفي الحديث الصحيح، حديث غيث النبي عليه الصلاة والسلام مال جئ: الحياء من الإيمان جئ، والإيمان في الجنة. وقام إيمان الرأي، أمو إيمان جنة نما جيسا جئ. وقام إيمان السجيسا، إيمان الجنة السجيسا جئ. وفي أثر إلهي، كتاب دركيس ميوانجرو: ابن آدم، إنك ما استحييت مني أنسيت الناس عيوبك، وأنسيت بقاع الأرض ذنوبك، ومحوت من أم الكتاب زلاتك، وإلا ناقشتك الحساب يوم القيامة. جاء ربي سبحانه وتعالى: يا المنما، وأنك أنفتين نمني أي بيتين أركو yoo ati anuma ka qaanfattu taate, jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, namni rakkoo danteetii fi qaanyuma danteesi jala deemee mucuca danteesi eegaan oolu anaa sirraa cufaa jee. Ammaas akkasumattiin dachii tana guutuu, dachii ati irratti looytes dilii dantee sun irraa cufa jee. Ammaas akkasumatti galmee maleekaan irra galmeessite irra dilii dantee irraa niin haqa. Yoo niifin haqaanfachuu dhabde immoo guyyaa qiyaamaa gaafiin si jabaatti waan si mudatuu jee. معشر المسلمين، obboleeyyan kiyya, waa'ee hijaabaati ka dubbachuudha jirru. Maaliif fi waa'ee hayaadhaa qaanfiidhaa dubbannennaan, إن الحجاب هو الأساس الكبير لهذه الحياة. Waa qaanfachuu kanaaf bu'urri guddaa waa'ee hijaabaati. Saniif jecha muhaadaraan teenya tagalgala kanaa inshaa Allah mata dureen siidha wanni isiin laallattu waa'ee hijaabaatii jechu. Obboleettii tiyyata islaamaa, islaaminaan kabajaadha dhalaadha goote jen, sadarkaadha dhalaadha goote jen. وهذا الحجاب من تكريم الإسلام للنساء. حجابني كن دلا خبجو رايجن خنا قفا متي إناوا دبرتي خبجو خيسا خطي. أمانتين إسلاما akka namni aangoo qabu, namni mootummaa qabu boolisii wajji malee hin deemnetti, namni dibartiidhaa tokkos rahima isiitii ka isii eegu wajji malee kan deemne je'eeti boolisa Rabbiin durumarraa nama isii eegu godheef jechuudha. وهذه من عناية الله سبحانه وتعالى بها، اتياداه صار ربي سبحانه وتعالى يسيرت. أما ذا ilma namaa kana jen waan wanni akkaan ilmi namaa addunyaa tana irra jaalatu maal jennaan, wahuma dhoorkame jen. Mee nama tokkotti dhaqiiti, "Aboo, wahiin sii majiini biri taa'e awoo ofirraa dhiisee jiin cinqate wuli awoo mataa mul'iftee wanni mancee dhoorsitummaan oo Rabbii jiinuu himaqa si jala seena wulti." Namticha yoo cinquu deemte, "Wahiin sii himuu deema akkiniin jeeti jiituma haa qalbiidhaan nan dhaggeeffattuumi sirraa usee jiin." Rakkoon ammasuma jechuu duuba. أحب الأشياء إلى الإنسان ما منع جل. نمني وان دور كمير را دويفمه أبدا نما جالتا جل نبرباده جل. أماس سنيف جل چكا أمنتي إسلاماتي isii tana hijaabba duuriirra irraa dhoyfame jeen. Akka namni imalmanaa jaalatee isiin tun qaalooytee gatii akka amantii islaaminaadhaa keessatti harkattuuf jechaa jechuu duuba. Saniif gaamee obboleeyyan kiyya, waa'ee hijaabaa akkana moggaadhatti irraa yaa'uudha jirra. Za'aa gabaabduu xiqqoo qabnu tana keessatti keessa gesseenna. Qaamaa qalbiidhaan akka as jiraattanii nu wajji hordoftan. Mee dura irratti hijaaba jechuun, jallaabiya jechuun hiikkaan isaa maali? Mee hiikkaa isaa waliin laallu. Hiikkaan hijaaba akka lugaadhaa itti, akka aslii afaan Arabiitti, alhijaab as-sutuur, satrii jechuma, dhooysuu jechuma. Jacalnaa beynaka wa beyna alladhiina laa yu'minuuna hijaaban mastuuraa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Siifi warran amanin jidduu hijaaba goonee jee Rabbiin. Hijaaba jechuun kan nama sattaru, kan nama dhooysu jechuu. Kuni luga. Dhiiroo, shari'aadhatti yoo hijaaba jechuun maal jechuu? Kaarra irraa haasa'uu deemu. Ihtijaabul mar'ati amman laysa bimahramin laha. Dhalaan hijaabbachuu, dhooyfachuudha, miidhagina isii, bareedina isii nama hundaa mi nama rahima isiin ta'in irraa dhooyfachuudha jechuudha. Nama isii fuudhuudhaaf halaal taherraa bareedina isii, miidhagina isiidhaa dhooyfachuu jechuudha hiikkaan isaa. Haya, eegee hiikkaan hijaaba akkana ta'uu beekne, caalmayni isaa amantii Islaamaa keessa maal fakkaata? Amma laal, hijaaba akkana fuuneeti akkana gidaara sanirra keenyee achi daawwanne jechuudha. Namni tokko guunii fi waan takka si baay'e'uudhaa deemu, si gurguruudhaa deemu, fuudheeti meeshaa keessaa kan hin dhooysine fuudhee babbareedduu siidhaaf hafannes akkanaa miti. Mee waa'ee hijaabaa ol fuuneen nutis akkasi kan hundi ilaallu, if dura akkasi keenyee waa'ee hijaabaa kana laallame. Tokkoffaa, alhijaabu xaacatun lillaahi wa xaacatun lirasuulihi sallallahu alaihi wasallam. Ber hijaabni uffannaan dhala dubartiidha qaalii Rabbii fi Rasuul godhuudha. Takkittiin tun hin geessu, hin geessu takkittiin tan. Hijaaba uffachuu jechuun qaalii Rabbii jala butamu, qaalii Rasuulaa jala butamu alayhi salaatu wassalaam. Caalma isaa irraa tunuu ni geessi duuba. Rabbiin akkini jedhu: waqul lilmu'minaati, yaa nabii kiyya Muhammadoo, dhalaa Rabbii amante wanni naatti dhaamtu, yagdudna min absaarihinna, dura irratti ija siidha akka qaqqabattu, wayaxfazna furuujahunna, qaama saala isaanii, qaama hormaataa akka badiirraa tiifatan. Ammaas akkasumatti walaa yubdiina ziinatahunna, miidhagina isiidhaatii fi bareedina isiidha akka hin mul'ifne, illaa maa zahara minhaa, ta ifiin irraa mul'attu malee. Ta ifiin irraa mul'attu ulamaa'iin akki jedhin huccuma jallaabiyaa san malee jechuudha, qaama isii akka hin mul'ifne jechuudha. Ammaas walaa yadribna walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, huccuu isiidhaa gubbaadhaa haafirra gad darbanii, walaa yubdiina ziinatahunna, if hin mul'isin bareedinasi, illaa libucuulatihinna, yoo abbaa manaa taate malee, takkaa'uu abbaa ka isii fuudhee yoo taate malee, abbaa jaarsa siidhaa jechu, takkaa'uu abbaa ilmaan siidhaa yoo nifi taate malee. Ammaas ilmaan siidhaatii fi ilmaan, ammaas akkasumatti abbaa mana siidhaa yoo nifi taate malee, obboleeyyan siidhaatii fi ilmaan obboleeyyan siidhaa yoo nifi taate malee, ammaas akkasumatti ilmaan haboo taatuuf yoo nifi taate malee. Ow nisaa'ihinna jechuun ow nisaa'in muslimaat jedhanii ulamaan fassaran. Dhalaallee dhala akkasiidhaa ta muslimaa yoo nifi taate malee. Tun waan hedduu amantii jala hin deemneef bifa siidhaa tana fuutee dhiira kaa'ina tokkoofillee himuun ni malaa jedhaniiti ulamaa'iin Islaamaa. Saniifuu dhalaan sunuu nisaa'ihinnaan sun dhalaa muslimaa jechuudha jedhanii warri akka Umar bin Khattaab faan dubbatanii jedhan duuba. Takkaa'uu gartee akkasumatti immaas warra heefoo jedhanii dhiiraan hin jirree dubartiidhaan hin jirre kafadhii hin qabne yoo nifi taate malee. Ijoollee daa'ima takkaa waa'uma dhalummaatu hin beekne malee. Yoo kana ta bira taate malee if hin mul'isinaa jee. If dhooysuu keessa akki gootan jee. Walaa yadribna biarjulihinna, warri akka aadaadhaatti waan akka kirkilleedhaa miila kaayyatus miila siidhaa lafaan dhodhooytanii shakamii kirkilleedhaa sun naman dhageessisinaa jee. Waan biraa bira kutiila. Ta harka kaayyattus harka kanaan waan akkasii takka jechaa waan asirra babarreeffattee fi barruu harkarra goggodhattee fi ammaas hamartiidhaa fi waan harka godhatte hunda akkasitti sababa saniin namaas hin dhageessin, hin garsiisin jee. Watuubuu ilallaahi, ta akkana daleeyde hundinuu gama Rabbii toobadhaadhaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. As keeysatti ulamaa'iin Islaamaa akkini jedhan. Badii irraa dhoorkeeti, zinaa irraa dhoorkee, karaatti nama geessus irraa dhoorke jenna. Wasiilaa karaatti nama geessu. Karaan itti nama geessu bareedina siidhaa if mul'isuudhaa fi miidhagina siidhaa if mul'isuu kana jechuu. Walhijaabu waajibun. Dhuguma hijaabni waajiba. Nabiin alayhi salaatu wassalaami dhalaan gaafa dirree iidaati bahan laal guyyaa iidaa dirree iidaati baha jennaan, ta jallaabiyaa hin qabne yoo jennaan tanummaan qabdu waliif kannaadhaa walii aariyeessaa jeen. Laal, ajaja ta'uu dabarsee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Mee dhalaa muslima taate ta waa'ee jallaabiyaadhaatiin dhaadatte dhaadannoo siidhaa dhageenyu. Warra jallaabiyaan kun, hijaabni kun muslima ni bareechaa warra beeke, dhaadannoo isaan dhaadataniin akki jette: بعزيز إيماني أصون حجابي وأصون عرضي في حمى جلبابي، كذب الذين يتاجرون بقصتي، كذبوا وكانوا مثل زيف سرابي، تحريرهم أبصرت لا تحريرهم، خاب من قد سار خلف غرابي، لا أحيد عن الحجاب وطهره رغم الذئاب ورغم نبح الكلاب. أكيد إيمان خو جبادانين حجاب خو تيفدا، إيمان خو جبانين ناموس خو إيقظ دابر جتن. Mirga sii eeyna jedhanii waa'ee hijaabaa narraa lafa kaayanii, sareen duttutun waa kijibdeette. Duuba sareen duttutun mirgi kiyya akkasii waan haa eegamu waa kijibdeette. Duuba alhijaabu ciffa. Lammaffaa irratti eega dirqama ta'uu beekne, ammaas miidhagni hijaaba maal jennaan, hijaabni ciffaadha, nama tiise jechuudha. يا أيها النبي قل لأزواجك، yaa nabii kiyya beera keetitti himi، وبناتك dubra keetitti himi، ونساء المؤمنين dubartii mu'mintoota hundatti dubbadhu. Maal jettaan? يدنين عليهن من جلابيبهن. Rabbiin maqaadhe uffata isaanii ka jallaabiyaa jedhamu kan akka firra gabbuusan. ذلك أدنى أن يعرفن. Dhalaa naamusaatitti akkasi beekamtanii jedhe. Dubartiin takka dubartii naamusa qabdu ta'uu beekamuudhaaf ذلك أدنى أن يعرفن. Laal, ciffaa keeysaniin, naamusa keeysaniin, sodaa rabbiitiin ka beekamtanii uffata suniin. Uffata sun jabeeffadha. فلا يؤذين. Isa birraa lafa keeysanii ifumaaf azaa'if hin godhina. Dhuguma gaa meeshaan dubbanne jen, jallaabiyaan meeshaan dubbanne. Intala niqaaba jallaabiyaa siidhaa zik godhattee deemtu takka ka itti taphachuu fadhulleen firraa eega jechuudha. Firraa eega. Ifumaafuu innummaan kun meeshaa takka jechuu. Duuba sirraa dhoorka. Akkuma dubartiin ifiifis faasiqa taate, dhiira jallaa maali areeda qabdu tan akkasumatti imaamaa qabdu, akkuma isiin nutti asin deemnetti tasilaa nama biraatii hojii taphattu jechuudha. Akkasumatti dubartiin dhalaa jallaabiyaa qabdu firraa itti jechuudha. الحجاب يا إخواني طهارة. Hijaaba jechuun xahaaraadha barammas. فإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب، ذلكم أطهر لقلوبكم jedhe Rabbiin سبحانه وتعالى. Hogguu waa gaafattan dubartii sitra girdoo duuba waa gaafadha, akkas turre isinii xaharaadha jedhan. فلذا saniifuu maal jennaarre? Hijaabni mataa isaatiifuu xaharaadha. Gariin salafaa akkini jen: إذا خرجت المرأة بلا حجاب، intalti feete ta hijaaba lafa keeysee deemte، فقد تلطخت بنجاسة، najifamte jen. Duuba لا يطهرها إلا نار جهنم. Najisa siidhaa sun maaltu irraa dhiqa jennaan, ibidda jahannamii coraa siidhaa sun hogguun ifi gube irraa dhiqa jen. Duuba ولذا ulamaan maal jen? التبرج رجس لا يطهره إلا جهنم. Dhalaan mul'isuun najisummaadha, jahannamii isii xaharaa jen. Duuba الحجاب ستر. Hijaaba jechuun bar sattaramuudha. Rasuulli صلى الله عليه وسلم maal jedhe? إن الله تعالى حيي ستير يحب الحياء والستر. Rabbiin ifiifis ni qaanfata, ammas namallee ni sattara, namarraas ka sattaratu jaalata, ammas ka waa qaanfatu jaalata je nabiin عليه الصلاة والسلام. الحجاب تقوى. Hijaabni sodaa rabbiitimmas. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير je Rabbiin سبحانه وتعالى. Yaa ilmaan aadam, bar nuti uffata isinii buufnee jirra kan cowraa keessan hamaa keessan isiniif dhooysu. Kan ammaas miidhaginaa isinii buufnee jirra. Ammoo uffata sodaa Rabbiitiitu irra caala jedhe. Uffanni sodaa Rabbii maali jennaan, uffata Rabbiin akka uffadhu jeen namaan uffatani jedhan duuba. Ulamaa'iin akkanaas ni jaama jedhanii duu hiikan. Alhijaabu iimaan. Gama biraatiin hijaabni iimaana. Bergaa hijaaba laaluudha jirra. Laal, hijaabni dirqama jenne. Ciffaadha jenne. Nama tiise jenne. Xaharaadha jenne. Ammaas nama dhoysaa, satriidha jenne. Alhijaabu taqwa. Gama biraatiin hijaabni ammaas sodaa Rabbiitii bar. Akkuma amma dubbannetti. Alhijaabu iimaan. Iimaan ammaas hijaabni. Walammaa dakhala niswatun min banii tamiimin, gaaf tokko dubartiin warra shanyii banii Tamiim alaa ummil mu'miniina Aishata radiyallahu anhaa, Aishaa irra akkuma ol seenanitti, bithiyaabin raqraaq, huccuu haphii, huccuu faashinaa tanaan akkanatti Aishaa irra ol seenanii bar. Qaala, tokkuma kana latteen, in kuntunna mu'minaatin falaysa haadha bilibaasi almu'minaat, wa in kuntunna ghayra mu'minaatin istamticna biha. Yoo mu'mina taatan tun huccuu dhalaa mu'minaatii miti, dubartii mu'minaa kanan uffattu taakka jetteen. Yoo mu'mina hin ta'in ammoo itti qanani'aadhaa jetteen je. Illaanuu iimaana, hijaaba uffachuun iimaanaa kanaan nu kanna jechuudha. Alhijaabu hayaa. Akkuma duraan dubbannetti hijaabni hayaadha, ammaas waa qaanfachu. Qaala sallallahu alaihi wasallam, mee dhaggeeffadhu hadiisa sahih keessan, nabiin akkana jedhe: inna likulli diinin khuluqaa wa khuluqul islaami alhayaa. Amantiin hundinuu amala gaarii qabdi. Amantiin hundinuu haala gaariidha qabdi. Haalli gaariin amantii islaaminaa keessaa maali jennaan, ka tokkoffaadhaa waa qaanfachuudha jedhe. Duuba dhiiroo, hijaabni waa qaanfachuudha. Dhuguma wallaahi, mee dubartii islaamaa nam lamaan isin hima. Seenaa keessa kan waan silaa dahabaan, waan zahabaan silaa barreeffamuu qabu warra hojiidhaan galmeessee addunyaa tana irratti deeme. Takka isii fayyaadhaati, nama du'a, nama meeytaa biratti, qabrii biratti, qabroota keessatti huccuu lafa kaayyachuu qaanfatte. Laallaan isiin nama fayyaadhaati. Nama qabrii keessa jiru qaanfattee irraa hijaabbatte takka. Ta lammaffaadha ammoo isiidhaa duutuudhaati, kayfiifuu ruuhee hin qabne nama jirurraa qaanfatte, hijaaba godhatte. Mas isaanuma lamaan kana dhaggeeffadhaa. Irraan deebi'e, laal, waa'ee waa qaanfachuu keessatti seenaa gaarii namni galmeesse zabana nabii irratti alayhi salaatu wassalaami nama lama. Takka nama jirurraayi, kayfi addunyaarra jirtu, nama qabrii keessa jirurraa hijaaba godhatte, qaanfatte. Hoggu tana dhageesse maalayyaatan nama jirurraan qaanfanne walit gallaaltaga. Tuun duuba tana bira kutteeti kayfiif duutee jirtu nama jirurraa qaanfatte. Mee akkamitti dhiiroo? Kunoo akka ammas ni dhaggeeffanna. قالت عائشة بنت أبي بكر الصديق، الصديقة بنت الصديق، زوجة الصادق المصدوق، عائشة ربي نقوم ستي تأبان سيدا ربي نقوم سي أبو بكر الصديق جامع. أما ذكسما هذا ورّا أبا نقوم فما نقو دبت هذا منا أهل رسول الله صلى الله عليه وسلم أكيدت: كنت أدخل البيت الذي دفن فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي، mana goojoo tiyya san jette, gaafa nabiin keessatti awwaalame fi gaafa abbaan kiyya keessatti awwaalame nin seena mana san, waadi'atan soobii, huccuu tiyya ofirraa lafa kaayatuma kan mana mataan na banaallee olumaan seenaya. فلما دفن عمر رضي الله عنهما معهما، عمر ogguunii fi isaan biratti awwaalame duuba، ما دخلت إلا مشدودة على ثيابي، takkaa huccuu tiyya jabeeffadhe, hijaaba kiyya guuttadhe, akka nama magaalaa gabbahuu deemuutin malee mana kiyya sun takkaa ol hin seennette duuba. حياء من عمر رضي الله عنهما، umarii fi isiin raayis rabbi haa jaalatu. Umarumaan qaanfadha yaa ka qabrii keessa jiru san. تفكري يا أختي المسلمة، yaa obboleettii tiyyata muslimaa bakka tana gallaale. Atis yaa obboleessa kiyya ka muslimaa bakka tana gallaale. Obboleettiif eeggatta, dubartii haadha manaatiif eeggatta, ammaas akkasuma intalaaf eeggatta, haadhaaf eeggatta, akkasitti itti himi jechuudha. وهذه والله عجيب. Dhuguma. Wa min hayaa'il meeytati min alhayy. Meeta tanarra ajaa'iba ammas. Meeytaan nama du'e irraa zattarachuudha dhaggeeffadhu ammas. Gaaf tokko jen Faaximaa binti Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, Faaximaan Rasuulaatii fi akkasumatti immaas Asmaa'aa binti Abii Bakri osoo ni fitattaa'u jiranii, osuma akkana haasaa'u jiranii, "Yaa Asmaa'aa," jette jen Faaximaan. "Yaa Asmaa'aa, wahumaan na yaachisa. Yaa wanni kanatti na huqqisette. Wanni nyaataa dhugaatii na busheeyse wahuma takkaan yaaduudha jirette." "Alla yaa Faaximaa," jetteen, "qabriidha yaadu jirta? Laa. Guyyaa miizaanaa sun yaadu jirta? Laa. Moo guyyaa dildila siraaxirra dabran sun yaadu jirta? Laa miti." Huma itti duuba maaluma yaadu jirta naa himi jennaan, "Wanni na yaachisuudha jirutte. Sireerra na kaayanii guyyaadhaan an du'e. Laallam silattuu kan na dhiqu dibartiidha. Janaazaan irra salaatuuf dila dhiiraa san dura meeytaa tiyya na geeysanii meerka. Dila dhiiraa sun dura na geeysanii, dura na lafa kaayanii, hogguna irra salaatan sun gaa dhiirti tun siree tanarra na laalanii, huccuun adiillee narra jiraattu, bakka tanaa harka, bakka tanaa mudhiidha, bakka tanaa jilba, akkasi sireerra na harkan. Dur sireen akka amma kun olaal huccuu waan amma xarabeessana dura taa'u kana, namni asirra taa'u huccummaan takka yookiin lamarra jirtu, asiin mata, asiin morma, asiin ceeku, asiin bakka akkanaatiin beekamu. Namuu huccuu keessaan akkasin na eeguu soniin na yaachisaa, meekkamiin tahaa," jette jeemee gallaala. "Hogguu sani siree bareedduu sii tolchuu," jetteen je. Eennaan hojjanii ifumaan masbaara fudhatanii, jirri qottoo fudhatanii walit dhawanii, siree asiinis ol kaatuudha, tachiin ol kaatuu, roga afraniin idduu tan akkasi ciisimee jetteeni, gubbaarra ammaas huccuu biraa takka akkasii amsoolaa tokko uwwiftee, "Mee kayinaa akkasi ciisa na kaayitii laali, as keessa waan jiru ni beekanii, akkasin laali," jetteen. Duuba haa jetteeti, duuba Asmaan tun ciiftee, Faaximaan akkasin laaltee maal jettee je? "Kalimatan kalimaa laal jecha silaa arraan tana qalamaan barreeffamuudhaami, zahabaan barreeffamuudha qaba. Silaa xaliyaa irratti dhiiga namaatiin barreeffamuudha qaba," jaan barreessite. Maal jette? "Satarakillaahu kamaa satartanii," jette je. "Satarakillaahu kamaa satartanii, yaa Asmaa, akkuma ati na sattartee ija dila ajnabiyyaa san akka isaan nan agarre, laal kafana gubbaadhaan akkanan goone san, akkuma na sattarte Rabbummaan si haa sattaru, jazaa Rabbi si haa galchuu," jette jee. Duuba dhugumatti gaa dhalaan Islaamaa, dhalaan dhugaan Rabbitti amante, hijaaba siidhaa kan yeroo jirtuu bira kutteeti kan yeroo addunyaarraa deemteettiif akkasii yaaddi jechuu. Duuba meegaa kuni hammanumaan irraa bira kunna eessa dabarramma? Eega bareedina caalmaya yookiin sadarkaa hijaabaa barre, faallaa hijaabaa fokkina isaa waa xiqqoo laallammaas. Maal isan jennaan, attabarruj, dhalaan if mul'isu, hijaaba ofirraa kaa'uunoo rakkoon isin qabdu amantii Islaamaa keessan maali? Bakka lama laalle. Laal, dura caalmayni hijaabaa maal fakkaatan ilaalle, deebineeti rakkoon hijaaba lakkisuudhaan dhuftu hoo maal fakkaatti tana laal. Awwalan laal, isiinis tokkoffaan macsiyatullaahi wa rasuulihi sallallahu alaihi wasallam, qaaluma Rabbii Rasuuluu khilaafudha. Takkittiin tunuun geessu tanas ni geessi kaa tunuu sila. Huccuu san akka Rabbiin uffadhaa je'een sanitti uffachuu dhabuun isa duraati. Akka uffachuunuu durarra qaalii Rabbii Rasuul godhuu taatetti, isiinis durarratti huccuu ofirraa lafa kaa'uun qaalii Rabbii Rasuul diduudha. Rakkoon isiidha jechuudha. Uffata uffachuu dhabuun qaalii Rabbii Rasuul diduudha. Waman yacsi Allaaha wa rasuulahu, namni qaalii Rabbii Rasuul dide, fa inna lahu naara jahannam je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, ibidda jahannamii isaaf jira je, waliyaadu billaahi. Attabarruju kabiira, huccuu uffata dhalaan dibartiin firraa lafa kaa'uun dilii xixiqqoodhaami, dilii kabaa'ira gurguddoodha. Ta'u lamaan Islaamaa namni isii qabu ragaallee ittiin qeebalamu jaansan irraa dilii gurguddoo. Kunoo Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam intalti takka itti dhufteeti, "Yaa ergamaa Rabbii, Islaaminaa irratti hin ballama si godhaa," jetteeni je. Hogguu kana baayiciini haya ballama na godhi. Maal irratti? Alaa allaa tushrikii. Mee dhaggeeffadhu, waanuma Rabbiin itti qindeesse, nabiin itti qindeesse alayhi salaatu wassalaam. Akka Rabbi shirkiin goone, akka waananne, akka zinaan daleyne, akka ilmoo tanteen ajjeefne, akka ammaas ilmoo bakka biraatii fuutee tabbaa mana kanaati jettee kijiba namarran keenye, walaa tanuuxii, nama du'e irratti kan iyyine, walaa tatabarrajii tabarruja aljaahiliyyati al'uulaa, akka jaahiliyyaa sunitti immaa succuukka ofirraa lafan keenye, tanarra ballama naa godhi jeen. Shirkiidha qindeessee waliin ballama irraa fuudhe jechuu. Duuba nabiin alayhi salaatu wassalaam kabiiraadha. Attabarruju, ammaas tabarrujni yulzimu la'na, abaarsaan deema. Huccuu ofirraa lafa kaa'uun abaarsa, uffata siidhaa dubartiin dhiisuun abaarsa. Waan bareedina yookiin miidhagina aadaa takkaa miti, miidhaginumaa fi inofoormiidhaaf tana qofaafi miti, abaarsaan deema. Maal nabiin alayhi salaatu wassalaam? Sayakuunu fi aakhiri ummati, aakhiru zamaan dhufuudhaaf ta'a, nisaa'un, dhalaa takka arkuu teeysan, dubartii takka jee nabiin alayhi salaatu wassalaami. Bara 400,000 dura akkana je. Kaasiyaatiin maqaa huccuun irruma jirti, caariyaatiin ammoo haqiiqa yoo laalte, akka amantiitiin yoo laalte qullaadha jedhamti. Alaa ru'uusihinna, mataa isii irratti ka asnimatil bukti, waan akka dalluu gaalaa tan ol dhooytee deemti. Alcinuuhunna, bakka gartanitti abaarsaan darbadhaa jedha. Akkasii laal, bakka agartanitti darbadhaa. Yoo isin abaaruu baattanis, fa'innahunna malcuunaatun laabudda, abadan isin abaaramtuma jee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Isin abaaruu baattanillee abaaramtuma jee dubartiin akkasii. Attabarruju min sifaati ahlinnaar, uffata dubartiin firraa lafa kaa'uun ammaas bifa dhalaa warra ibiddaati. Mallattoo dhalaa warra ibiddaa ta'uudhaaf uffatuma lafa kaa'uu dhalaalta jechuudha. Maaliif nabiidhaa jee alayhi salaatu wassalaami, nama lama awwaa zabana kiyya keessa Rabbiin nan garsiifne warra ibiddaarraa jeeti. Lamaan san tokko himee kan dubbate maka nuti yaanu wanisaa'un kaasiyaa, dhalaa maqaaf uffatte jaamtu, tan ammoo haqiiqa yoo laalte qullaadha, tan haqarraa meeyxee nama meeysitu, mataa siidhaa tan akka reefu dubbanne san gootu. Laa yadkhulunna aljanna, dhalaan akkasii jannatan seentuu jee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Osoo inni seentu yoo inni seenu guuni feette, ati faallaa rasuulaat deemte jechuudha. Attabarruju nifaaq. Ammaas dubartiin uffata siidhaa fi ofirraa lafa keessee qaama fi mul'isuun munaafiqummaadha. Anaan waa ja'a, qaala sallallahu alaihi wasallam, jaalalleen keenya maal jedhe? Washarru nisaa'ikum almutabarrijaat wahunna almunaafiqaat. Hamtuun dhalaa teessanii, dhalaa teessanirraa dhalaa badduudha tajaamtu, dhalaa uffata hijaaban uffanne, wahunna almunaafiqaatu, dhalaan sun munaafiqa, akkasii hubadhaa jedhe. Attabarruju sunnatu ibliisiyya. If mul'isuun, dhalaan ooraa fi if mul'isuun, bareedina isii, miidhagina isii if mul'isuun kaayoo ibliis. Immas imaamni siidha namni itti hidhatan ka isaan jala deemuudha jiran ibliis. Mee dhaggeeffadhu, quraanuma keessatti akka jiru kunu: yaa banii aadama, yaa ilmaan aadam, laa yaftinannakum shayxaanu, shayxaanni isin hin jallisin, kamaa akhraja abawaykum, akka haadha abbaa keessan duraan baasee jirutti, min aljannati, jannatarra, yanzicu anhumaa libaasahumaa, uffata isaanii irraa baasee jelaaf chirraas eegale jechuudha. Uffata irraas baasuun isinirraa miti. Gaafa Haawwaa fi Aadam dileesse san ka huccuun irraa buute, kaayyoon isaa wanni deemuuf ooruma mul'isuu sun gaafasumaa wanni deemuuf duuba. Ni fadha ooraa namaa eeguu jechuun namichi. Liyuriyahumaa soo'aatahumaa, akka hamtu hammeenya isaanii, ooraa isaanii garsiisuuf irraa buuse, akkas hin ta'inaadhaan hun jedhe. Attabarruju sunnatu yahuudiyya. Ibliis qofa seeta ammas dhalaan qullaa deemuun, if mul'isuun, bare hijaaba ofirraa lakkiftee kaayyoo yahudaadhaati ammas. Qaala sallallahu alaihi wasallam, kaayyoo yahudaa irrattis nabiin akki jedhe: yahudaan bani Israa'eel beeyta, bani Israa'eel umatanaami, fattaqu dunyaa wattaqu nisaa, fa inna fitnata bani Israa'eel kaanat fi nisaa. Yahudaan bani Israa'eel wanni dura jallatteen dhalaadha, dibartiidhaaf irraa eegaa jedhe. Sababni siidhaatis akkuma qullaa ammatti yaa'u jirtu kana yaatee dabarse jallifte jechuudha duuba. Walaqad ahsana alqaa'il, mee garii warra waa'ee hijaabaa baree dhalaa qullaa deemtu chilaalee maal jee walalootti baasee: lihaddi rukbatayni tishmariina birabbika ayya nahrin tacbiriina كأن الثوب زل في سباح يزيد تقلصا حينا فحينا. Intal jeeni jee. Huccuu ol martee ol martee dhiiroo laga kam utaaluu deemta jeen bishaan kam? Bishaanummaan ati dabruudhaaf bahuudhaaf kaa huccuu ol martee if keessa ol dhabamsiifte kun bishaan kam deemuudhaa deemta jeen. Ber akka waan huccuun siidhaa jalaa jala kanaa ibiddi ol nyaachuu jiruutti yeroo yeroodhaan ol irratti dhiiroo eessaaf deemtii jee duuba. Fayaa uktil muslima, obboleettii toota muslima. Hallaa tadabbarti qawla rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam? Mee jecha rasuulaa kana takkaa gallaalte? Maal jee nabiin alayhi salaatu wassalaam? Nahhil adhaa an xariiqil muslimiin. Laal, waan nama dhibu, waan rakkoodha jechu, waan azaa nama godhu karaa muslimaa irraa oofaadha jee. Ammaas hadiisa keessatti al iimaanu bid'atu wa sab'uuna shu'ba, damee 70 fi wayi, fa'aalaaha qawlu laa ilaaha illallah, gararreen isaa laa ilaaha illallaadha, wa adnaaha ammoo jaleen siidhaa imaatatul adhaa ani xariiq, waan nama dhibe, waan nama rakke karaa irraa deemsisuudha je. Mee siin gaafadha, azaa lamaan irraa tamtu irra hamtuudha? Qoree miila nama dirtuu fi milluu tantee ta qalbii nama dirtu tamtu irra hamtuudha jee duuba. Milluun tantee tan nama fitintee, laal laal, qalbii tantee qalbii namaa garagalchitu sanii fi azaa sanii fi dhagaa miilatti gufatanii fi qoree nama dirtu kamtu irra hamtu? Ii wa rabbil ka'ba, rabbii kaabaadhaatiin kahadhe, yoonii fi kan dhugumaan ija iimaanaatiin akka iimaanaatiin ka laallu taate, rakkoo qaamarra nama geessurra rakkoo qalbiirra geessumarra hamtuudha duuba. Eega nabiin kan kee alayhi salaatu wassalaami waan nama dhibe karaarraa fuudhi jee, atuu nama dhibdee jirtaa, karaarraa si fuudhuudha jechuudha. Beek, akkasi quba qabaadhu. أيتها الغالية، بادري إلى ربك وتوبي إليه إنه كان توابا. Obboleettii tiyya, waan dabrerraa gama rabbii keetii toobbadhu. Wuliidhaaf ammoo gama waan rabbiin siin jee irra jabaadhu. Mee وفي الختام, dhumarratti as deebina. Eega laal, amma waa meeqa barree akkami dhiyaate? Amma waa meeqa barre seetan? Hiikkaa hijaabaa ni barre. Eega hiikkaa hijaabaa barre booda caalmaya hijaabni maal ja'amaa ni barre. Achi booda rakkoon hijaaba dhiisuudhaan maalii ni barre. Sadee isaan ta xumuraa jechuu. Hijaabnummaan rabbiin dubbate sun maal fakkaata dhiiroo? Laal laal, jabaan kanaa beekimma. Yahudaan kaafirtoonni ammaan dura humnaan amantii dhabamsiisuu dadhabnaan toftaadhaan, igraa'an, malan yaadaan jechuun nama sossobuudhaan, waan diin hin ta'in diin fakkeessuudhaan tanaan milkaa'anii jiran duuba. Aduwwiin hijaabaa hijaaba dhoorkuu dadhabnaan bifa isaa jijjiirtee hijaabni kanaa jettee tanaan milkooyte jechuu duuba. Memmaa wanni ilaallu ما هي الشروط الواجبة في هذا الحجاب؟ Ulaagaan dirqama taate hijaaba dhalaan hijaaba uffattu tan hijaabni sun qabaachuu qabu waa meeqaa jedhiiti. Ulamaa'in islaamaa akka sheeyni guddaan beekamaan imaamul albaanii faan, akkasumatti immaas ulamaan lakkaa'u isan qabne, tatabbu'aan adillaa jala yaa'anii ulaagaa saddeet qabaachuudha qabdii jedhanii lafa kaayan duuba. Yoo waa saddeettan sanirraa takka irratte ma'anaa hijaabaan jedhamtu tabarrujuma rabbiin arrabse kana keessa galti jedhanii. Tokkoffaa, ستر جميع بدن المرأة. Uffannaan isiin affattu qaama siidhaa hunda kasattaru ta'uudha qaba. Akkana jechuun kan akka gartee dhiiraan koomeerraa ol fageeffadhu jeeritti isiin koomeerraa ka ol fageessite kan hin ta'in. Ilaan isfisaaqin kaayetti bargarin walakkaa maali, walakkaa mogolee siidhaa kan hin ta'in jechuudha. Qaama siidhaa hunda ka wal ga'u ta'uudha. Tokkoffaan, gaafa nabiin alayhi salaatu wassalaami hadiisa keessa jee, rabbiin ija rahmataatiin hin laalu nama boonaaf huccuu isaa lafarra hirkise, kofoo isaa lafarra hirkisennaan, yaa rasuula rabbii, duuba nuti hoo janiin. Dubartiin alayhi salaatu wassalaami, nuti hoo duuba jallaabiyaa keenya lafan hirkifnu jennaan, isin taakkuu takka lafarra hirkisaa jeen. Maal jedhin duuba? Allani waa dandeenyaan jenneen. Ber taakkuu takka yoo nifi nurraa lafa bu'e miilaan nu mul'ataa jedhin. Mee dhaggeeffadhu laa, warra imaanni guute, taakkuu takka yoo nifi nu cinaa ka lafa buute. Nu mul'ata hogguunii fi miila bakka akkanaa tarkaanfannu faa faanti teenya nu mul'atte jennaan, haa akkas taatu dhundhuma tokko lafarra buufadhaa jeen jee. Harki mee laal. Saniif jecha duuba ka qaama hunda wal ga'uu ta'uudha takka. Lammaffaa, allaa yakuuna alhijaabu fi nafsihi ziina. Uffanni sun ifumaafuu kan nama as butu hin ta'in. Uffata laal kan katabbii qabu kan gosa gosaa babbareedaa yoo dhibisiin kutte firraa ha aboo jettee dhaabbattee firraa ammaas jala kuttu. Sun hin ta'in jechuudha duuba. Niin hijaabbadhaa misanii haareetti waan nama naas yaamu kaayyadha jechuudha taagguusii hiikkaan isaa. Saniif jecha lammaffaan ifumaafuu kan miidhayni isaa nama yaamu hin ta'in, kan nama harkisu hin ta'in jechuudha. Sadaffaa, an yakuuna safiiqan sakiinan laa yashiffu jee. Huccummaan uffatu tunuu eegalaal dura qaama hunda ka wal ge'u ta'uu jenne, ammaas akkasumatti ka bareedaan bareedinni isaa nama yaamu hin ta'in eegeenne booda ifumaafuu furdaa ta'uu qaba ammaas. Waanuma akka shiitaa tan yoo hulaarra dhaabbatte qaamni siidhaa mul'atu tana fuutee kaa qaamni wal gahuudha jenii bar. Qaamni wal gahuudha jenii bar jetteetuma yoo nifi fuutee if cinaa gallakkiftee shiituma kanarra deemte ta'u jechuudha. Haphiidha. Wanni kun furdaadha ta'uu qabaa jechuudha. As deebitee akkuma shari'aan jette fudhachuu qabdi malee karaa kaanitti irraa achi hiikkachuu hin qabdu jechuudha. Qaallichaatu beektaa bakka tana dhaabbatee imaama osoo inni dhaafa imaama boodaan dhaabbatee akkanas salaatu jiru, imaamtichi allaa wuduu hin qabu if yaadannaan gaduma dabree isa ol dabarse jedhe. Ammoo kan inni ol dabarse kun gowwaa namaati jedhan. Hadiisa keessa Nabiin alayhi salaatu wassalaam, liyalini minkum ulul ahlaami wan nuha. Warri aqlii qabuu fi warri ballaqe aanatti aanuu wanni je'eef janii bar. Aqliin qabu jechuu duuba katti aane sanatti ol dabarsinaan cal je'ee ejjee beeyta. Ummanni dadhabanii dadhaban kun gaa tolfachuudhaaf kute qaallichi wallee istanjaas hin qabu, keessumaas fincaan tokkos ni qabate. Kute imaamtichi. Eeggunni ejjee ejjee ummanni dadhabe. Subhaanallah jennaan laa subhaanallah jee harka akkas godhe. Subhaanallah laa subhaanallah jee lakkii boo rabbiin hin qulqullooyne jechuun jira beekenni. Amma hoggu dadhaban fuudhanii isa firraa gad darbanii guni fi salaatanii boo maaf akkas nu goote jedhanii maal jee annaa eegi jeen see malee duuba salaachisinaan jeen see jee. Akkasi gaa isiinis eega furda bal'aadha eega jee kaa qaama ol ga'uudha jee. Masarrinis numa taayettee masara akkam godhanne jechuudha jechuudha wanni inni fefenneef. Gaafa kaan sheeytichi beeytee intalaan mataa kana laal rabbiin akkana laal dhalaa rifeensa mul'ifte jeetuma guyyuu osoo itti himu guyyaa kaan wallee isii fincaanirra jirtu chiirti as baanaan huccuu mataa irraan qabdu tanuma jalaa sun fuutee firra keessa jee duuba. Mataadhatti himee jiraa mire hedduu mataa kana diliin guddoon jetteetuma jalaa firraa baaftee mataarra kaayyattee akkasi qullaa deemtee jee. Saniif gaa akka akkas hin taane ulaagaan isaa ta sadaffaadha jechuu laal. Huccuun qaama haa wal geessu inni sun furdoo ta'uudha duuba. Sadiimi ta afraffaadha, an yakuuna fadfaadan waasi'an ghayra dayyiq. Qaamaas wal gagge'a. Nis furda. Guuttate amma kana. Ammaas ifimaafuu ka bareedinni isaa nama yaamuun. Yoo nifi sanummaanuu kaas qabu ta'e furdaa ta'eeti laakiin itti maxxana. Yoo akkas ta'e hennaan hin ta'u, sunis akkas ta'uu dhabu. Ka isii qabu ta'uu dhabu. Ka isii irraa achi buqqa'u ta'uu qaba jechuu duuba. Meeqa amma? Afur jechuu. Ulaagaan shanaffaadha. Allaa yakuuna mubakkaran muxiiban, sanumaa'u haxiratti godhuu dhabuudha. Waan urgeessu xiibatti gootee ba'uu ni dhabu. Maal jee Nabiin alayhi salaatu wassalaam? Ayyumaa imra'atin ista'axxarat summa marrat alaa qawmin liyajiduu riihahaa fahiya zaaniya. Kaza qaala sallallahu alaihi wasallam. Laal, ayyumaa imra'atin jee. Sheekhi shariif feete haa taatu jee bar. Laal, nabaan akka dhalaan hin jenne akka gurreef neetu jechuudha. Dibartii feete ta abbaa manaatis qabdu an suniif hin deema haa illeettu jechuudha. Dibartuma feete haa taatu jalaaf. Tan waan urgeeffannaa gootee nama bira dabarte jedhe. Haa namni sun urgaa tiyya dhaga'uun qalbii keessa jiraatte. Fahiyya zaaniyatuun, intalti sun baalageedha jaamti jedhe. Afaan guuttatee nabiin alayhi salaatu wassalaam arraba kana jeen jechuudha. Maaliif yoo hojiidhaan illee dalaguu baatte zinaa san? Waan karaatti nama geessu karaa buutee jirti jechuu duuba isin. Torbaffaan, allaa yashbaha malaabis alkaafiraat, uffata dubartii kuffaaraa fakkaachuu dhabuudha jechuu ka torbaffaadha. Ammas yoonii fi waan kaafirtoonni uffachuudhaa beekamaniin yoonii fi san tahee hamma namni arke kaafiruma see hoggu bira arke alla akkasiin see bira amma ji'u takka yoonii fi taate, huccuu isaanii kopheeffamte, ziyyii isaanii, bifa isaanii yoo taate, hijaaban ja'amuu jee sunis torba. Saddeetaffaan, allaa taqsida bihi shuhra, nama keessaa beekamuun kan feene jechuudha. Yoonii fi uffata saniin nama keessaa beekamuu kaamiltu taate, nabiin alayhi salaatu wassalaamii namuma fadhe, dhiira ta'uu dubartii ta'uu, uffata tokko kanamaan addaa akka nama keessaa beekamuuniif nama uffate duniyaa irratti, albasahu Allaahu, rabbiin guyyaa qiyaamaa huccuu xiqqeenyaa isa uwwiseeti, summa alhaba alayhi naar, ibidda itti qabsiise je guyyaa qiyaamaadha. Duuba nabiidhaachi alayhi salaatu wassalaam. إذا تدبرت يا أختي المسلمة هذه الشروط السابقة، ulaagaa dabarte tan hogguuni fi naa wajji gallaalte, keessa deebitee waan dubbatame kan hogguuni fi gallaalte, tabayyana laka kasiiran, irra hedduun har'a dhalaa hijaaba uffanneettu akka maqaadhaan hijaaba malee ma'anaadhaan hijaaban tahin, akka macasiyaa maqaa jijjiiranii laallal, macasiyaa maqaa jijjiiranii xaacaadha je'anii yaamuudha jiran, akka ammas tabarruja hijaaba yaamuudha jiran, if mul'isuu sattarachuudhatti yaamuudha jiran quba qabaat tanaan hubachuu qabdaa jechuudha. Xilaanni islaamaa karaa hedduudhaan si seena. Karaan inni si seenuun irraa lolaayyoon si dadhabee sobaanii si fakkeessuudhaanii, bakka tanaan illee fakkiidha jaamti isinif fakkeessee jira. Warri waan akkanaa kana hijaaba jettanii yaataniin akka arrarraa toobattanii huccuu teessan tan shari'aan dubbatu tanarra deebitanii murattanii jechuudha duuba. ثم الوصية، dhaamsi xumuraa duuba. Hedduu wanni dubartiin teenya mokkoromteeni gaafa dura lafaa ol kaatee da'awaadha jaamtu kana hedduu uffatanii fardeessiti, lakkachi deemtuun keessaa bu'aa deema. Saniif istiqaamaa qabaadhu jechuudha, ziqii qabaadhu jechuudha. Sheeyxaanni jan ulamaan islaamaa gudubbatan si dhufee si laala jan, si dhufee si deebi'ee si laala jan, si deebi'ee si laala jan. Yooni fi ati waan qabatte hagalmaan geessu ziqii taate garas irraa murata jan duuba. Akkasumaan muratu garatti haanuma rifatu malee. Ahmad binu Hanbal jan rahimahullahu ta'ala gaafa fayyaa dhabe isa bira ta'aniiti shaadaa qabsiisuudha jiranii maal jaa jan? Laa ba'du, laa ba'du, laa ba'du jaa jan. Ammalleen geenye, ammalleen geenye, ammalleen geenye jaa jan. Yeroo kana duuba akka waan beeyfatuu ta'e gizee sun hin quban qabu. Hogguun akka waan beeyfatuu ta'e, yaa sheekha, reefu sibira teenyaa ni dhageenya, ammalleen geenye, ammalleen geenye jettaati, maali wanni san jennaan, wallaahi sheeyxaana rabbiin quraana keessa dubbatu san kan nabiin alayhi salaatu wassalaami hadiisan nu himu san bifa isaatiin in ka isin bira taa'ee quba isaa akkasiif ciniile, yaa ibna Hanbal laqad futtani, yaa Ahmad, osumaanan takkaas hin jallisin, osumaanan sitti hin fayyadamin na biraa kuttee miti jee isaa imimmaan gayyaa sun arke jee duuba. Hogguusiin jeenis ammallee hamma lubbuun na duraa baatutti lakki, qabsoon teenya numa jirti, ammallee si duraan kunne, qabsoon teenya itti fufti hamma ruuyan na keessaa baatutti hin jeen jee duuba. Akkasii osumaanan arkuu wal guurratanii kanan dandeessanii koottaa jedhanii na biraa kutan je'eeti imaamu Ahmad shahadaa qabatee du'ee jedhan duuba rahimahullahu ta'alaadha. Saniif gaabboleeyyan kiyya, istiqaamaan ziqii waan takkarra qabaachuun bu'aan isin qabdu kanaa jechuudha. Saniif gaa inshaa Allah warra waan dhagahetti fayyadamu rabbi nu haa godhu, warra tan baree fi ta dhageettis dalagu rabbi nu haa godhu. Dubartii teenyaas uffannaa isaanii rabbi haa bareechuufi, eber isaanuma kanattuu bareechee miidhaysee ka jaalatan rabbi haa godhu. Nutillee warra shari'aa qabatee addunyaa akhiraatti milkaa'e rabbi nu haa godhu. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.